taphataan garee biyyaalessaa Biraaziil Neymar Jr. Riikardi Peelee fooyyesse. Taphoota gulaallii waancaa addunyaa 2026 biyyoota Laatiin Ameerikaatiin har'a barii Booliviyaa waliin kan taphatte Biraaziil goolii 5-1 tapha injifatte irratti Neymar Riikardi kan fooyyesse. Taphichaan Neymar rukuttaa peenaaliitii otoo hin galchin hafuus taphaan goolii 2 galchee Riikardi taphataa seena qabeessa duraanii Biraaziil Peelee fooyyesseera. Taphichaan Roodriigoonis goolii 2 yoo galchu Raafiiniyaan 1 lakkoofsise. Taphataan ganna 31 kilaba Saawud Arabiyaa Al Hilaal kan ta'e Neymar taphoota 125 goolii 78 Biraaziiliif galchuun riikardii kanaan dura Peeleen qabamee ture harkatti galfate. Muddee darbe umrii isaa 92 lubbuunsaa kan darbe Peeleen bara 1957 haga 1971 gidduutti taphoota 92 biyyasaa Biraaziiliif goolii 77 galchuun riikardii qabatee ture. Leensaan haaraa Biraaziil Fernaandoo Deeniis Neymar fakkeenya guddaa taphataa ta'edha, yeroo mara yaadatamuu qaba jechuun jajaniiru. Tapha biraa gulaallii waancaa addunyaa biyyoota Laatiiniin Uruguay goolii 3-1 Chiilii injifatteetti. Nikolaas Delacruz goolii 2, Federico Valverden ammoo 1 Uruguayiif yoo galchan, galchii tokkitti Chiilii mo'amuu jalaa hin baraarre Arturo Vidaltu galche. Leensaan garee biyyaalessaa Uruguay Marcelo Bielsa taphattoota buleeyyii 2 Edinson Cavani fi Luis Suarez teessoo jijjiirraa kaa'anii taphattoota dargaggoota baay'inaan fayyadamaniiru. Taphaan booda yaada laataniinis tooftaa taphaa taphattoota Uruguay jaalladheera jedhan Marcelo Bielsa. Taphataan Manchester United Anthony Santos himannaa haleellaa raawwateen ittiin jedhame waakkateera. Lammiin Biraaziil kun hiriyaan dubaraa isaa duraanii isa waliin jiraachaa turte addaannatti bu'ee na rukute jechuun miidhaa akka irraan ga'e himattee turte. Dhimmicha ilaalchisuun televizyiinii Biraaziil irratti kan dhiyaate Antooniin hiriyaa isaa duraanii kana hin rukunne jechuun waakkate. Guyyaa isheen na rukute jettee himatte kan akkuma duraanii iddoo shaakalaatii deebi'een waliin laaqana nyaanne turtii booda ishee biraa deemuuf yeroon jedhu aartee meeshaa manaa caccabsuu fi natti darbachuu eegalte jedhe Antooniin. Deebitee dhufte ammoo yeroo isheen natti maramtu tasgabbeessuuf yaale malee gonkumaa ishee hin miine jechuudhaan afgaaffii televizyiinii Biraaziil SBT waliin tolcheen himeera. Gocha taphataa ganna 23 kana poolisiin magaalaa Manchesterii fi Saao Paaloo waloon qorachaa jiraachuu BBC'n gabaaseera. An haadha qabaa obboleettiis qaba nama dubartii irratti miidhaa qaqqabsiisuu miti kan jedhe Antoonii Saantoos garee biyyaalessaa Biraaziil keessaa sababa kanaan hirrifamuu isaattis gadduu himeera. Kilabni isaa Manchester Unaayitidis dhimma taphataa kana dhiyeenyaan hordofaa jiraachuu beeksiseera. Waldaan kubbaa miilaa Ingiland Virgil van Dijk irratti adabbii dabalataa mure. Van Dijk tapha torbee sadaffaa Premier League Ingiland Liverpool goolii 2-1 Newcastle United mo'ateen balleessaa Alexander Isak irratti hojjateen kaardii diimaadhaan dirree ba'umsaa ni yaadatama. Sababa kanaan taphni torbee arfaffaa Liverpool goolii 3-0 Aston Villaa injifate jala kan darbe yoo ta'u amma immoo FA'n Ingiland adabbii dabalataa maallaqa paawundii 1,100 irratti murteesse. Lammiin Netherlands ganna 32 Van Dijk taphichaan erga kaardii argateen booda haasaa immallee fi abbaa murtee taphichaa quuxessuu fayyadameera jedhamuun adabbii dabalataaf saaxilameera. Kanaanis FA'n Ingiland adabbii tapha tokko Liverpool Wolves waliin taphatuu fi paawundii 1,100 itti muruu beeksiseera. Filipe Coutinho kilaba Qatar Al-Duhaliif mallatteesse. Lammiin Biraaziil kun bara 2012 haga 2018 yeroo Liverpool tureen ga'umsa ba'eessa mul'iseen maqaan isaa tarree taphattoota ciccimoo addunyaa kanaa keessaa tokko taasisee ture. 2018 Liverpooli ba'uun paawundii miiliyoona 100 fi miiliyoona 42 erga Baarseloonaaf mallatteesseen booda garuu ga'umsi isaa gadi bu'uun komatamaa ture. Booda irra Bayer Muunikiif ergisaan kenname sana booda immoo Aston Villaan bara 2022 mallatteessifatee ni ture. Lammiin Biraaziil ganna 31 kun waliigaltee waggaa 3 Aston Villaa isa tursiisu qabaatus ergisa waggaa 1 gara Qatar deemuusaa Sky Sport gabaaseera. Coutinho'n kilabootaaf taphoota 494 gooliiwwan 112 yoo galchu garee biyyaalessaa Biraaziiliif ammoo taphoota 68 goolii 21 galcheera.